Ani isa yoomiti. Ammee ammoo yoomitti nobsaa. Amma yoomitti. Warri kaan obsa fitatu. Ani amma yoomitti obsume. Maal taate? Maal taate? Maal taate jechuun kee gaariidha. Garuu beekta waa hunda isaa yeroo namni na reebu nan obsa. Kaballaa kee nan obsa. Kaballaa ormaa nan obsa. Kaballaa diinaa nan obsa. Rakkina nan obsa. Waan hundaa biyya kanaa nan obsa. Amma yeroo hin dhaladhe biyyiin booy yeroo dhalatu ani yeroo hin dhaladhe obseen etuu hin booyin calliseen dhaladhe yeroo sana obsaa'u naan jenne iyyoom naan jedhan amma immoo gaa waan ta'in obsuu dadhabee jira. Oolaa biteennaan dhaluu diddi. Indaaqqoo biteennaan hanqaaquu diddi. Kormaatti itti fokkiste ta'ee fokkistuu indaaqqootti ta'ee yaabee na hanqaachisuu diddi. Amma maal gochuun diddi? Maal gochuun danda'ama? Ati hin dhageenye mooyi? Maaliin dhagaa? Hin dhageenyeeti? Maalooyi? Wanta hin dhageenye? Waa'ee koomu? Waa tokko iyyuu. Hin dhageenye iyyuu. Hin shakkine amma? Maalin shakkaa? Akkas jechuun ati jechuudha. Sammuun kee amma sammuu indaaqqootti hin gahu. Maanni sammuun silaa moo yaabee amma indaaqqoo gaa sammuun waan ammanaadha. Indaaqqoon barana hin cimte? Hin cimte? Indaaqqoo barana? Hin cimte hundi. Waan haaraa dhufe moo? Akka nan qaaqneef karoora maatiitti fayyadamuu jalqabde. Indaaqqoon moo? Luuphii fayyadamuu jalqabde. Kanaaf hin qaattu ishee? Nan qaaqtu akkamitti hanqaaqtire beekti bakka qaala'insi jireenya biyyichaas barteetti. Kanaafiyyuu eessa akkasiin ooltu beektaa maatii mana keessaa waan haasa'an dhaggeeffachuu jalqabdi. Bakkee keessa gaafa deemtu yaada wal jijjiiruu jalqabdi. Karoora maatiitti fayyadamuu jalqabdi. Karoora maatiitti fayyadamtee indaaqqoon gaa luuphii fayyadamte. Anaan kan dhibaa tol buukiin koo moomee imma seene moo kormaadha maaliif hin dhalu buukiin koo. Buukiin keessi dhaluu didee? Maal lala akkuma iddoo hin kaa'e waa tokko garuu anaaf waan naan galle birrii baay'ee sirra hin geenye 50 isa ittiin baneen irra jira. 50 dhaluu dide. Indaaqqoon si dhaluu dide. Hoolaan si dhaluu dide. Buukiin si dhaluu dide. Maaliif kaatee waa yaaltu? Yaada gaarii tokkoon si ibsa. Waan akkamii? Yaadatti baay'eetti gammadu. Maaloo? Na galateeffatta. Sitti moo? Ati mee nama gaariidha. Maaloo? Gaarummaa koo amma barta amma kana booddee. Anoo galaam duriyyuu ammeenya kee anoo sitti maan turre. Si dhaluu dideemni? Sunis dhaluu didde? Kunis dhaluu didde. Indaaqqoon hin dhaltu buukiinis hin dhalu. Maaliif akkas hin gootu? Maaliif kaatee fuutee hin dhalchitu? Fuutee hin dhalchitu? Yaada gaarii. Obboleessa gaarii. Waa'ee fuudhaan sittan himan. Carraa kun itti ilaaluu fi waa hundumaan naan dhaluudha. Ani etu hin fuudhuu miti. Etuman karaatti kiisingii godhe. Hin ulfaa'u. Isa siin hin jenne bara. Saanuma irratti mee carraa kee ilaali. Kanuma irratti. Dhugaa. Isa kana asumatti tuu dhiiste wayi. Kunis sii ta'uu dide? Sii ta'uu dide miti? Argaa jirta. Yaada xumura. Yaada fooyya'aa. Atoo yaada hin dhabdu dhuguma moomeetti. Ana biraa silaamoo yaada dhabdaa? Furmaatiin dhabamu bara. Kun immoo si duwwaa miti. Uummatuma biyyattii guutuudhaaf ta'a. Biyyuma kanaa? Sima biraa? Anuma biraa jalqaba kun. Mee? Ani 4 kiiloon galuu barbaada. Sima 4 kiiloo? Kiraayii fudhattee moo? Anuma 4 kiiloo. Mana kiraayii fudhattee? Lolaanis miti. Dubbiidhaanis miti. Waa biraadhaanis miti. Qarshii gootiin. Qarshii kee? Qarshii gootiin. Bittee moo? Qarshii gootiin nan bita. Hunda isaa naannesseen bita. Achi galtee? Achi galee waan achi keessa jiru hunda isaa gadi yaasa. Siidaa fa'a? Waan jiru hunda isaa tokkoyyuu nan bisu. Hunda isaa keessaa gayyaasa. Tole. Sana booda suuraa sana keessa naannessee muka caatiin dhaabu. Waan achi keessa jiru hunduma isaa kun kaayyoo gosa gurguddaadha. Nan dhaaba. Maarree ton dhaabbatte jechuudha. Dhaabbatteetti. Uyyoo. Nan dhangalee. Kuni nama biraaf dhaabachaa hin jiru. Anumaaf dhaabachaa jirtidha. Durbina argitee naan beektee mala koo yeroo achitti na argan as dhufanii dhaabatu. Yeroo hin bira darbuu dhaqu sagalee ol kaasanii haasa'u. Anumti akka ilaalu. Yeroo haasaa koo barbaadan dhufanii raatanii akkeedhu. Yoo suuqii hin dhaqe suuqii kee dhiisanii keedhu. Mataa fa'u durbata. Kuni ana sana argite isa darbuuf itti dhaabatte. Maa nan naqa fidee dhufu asumatti ni eegi. Maaloo. Gaariidha. Sitti haa ta'u. Obboleettii koo maali? Ani achuma dhaabadhee beeka. Wanta nama mudachaa turedha wanti kun. Yeroo achitti na argani as dhufanii dhaabatu. Yeroo mana bunaa jalatti na argani
mana buraa jala dhaabata. Ila atis maal na beekta taanaan anaaf ittee dhaabattaa harta beeka. Nan dubbistu na waamtee maal rakkoo qaba akkasumatti hin dhaabachuu kee annaa gala fuula namaa ilaali naa gala. Anatu si argisi barbaacha dhufaas dhaabbachaa jira. Maarra noo beeka isayyuu miti maal ta'a yoo bar nan beektu ati garuu mucaa sooressaadha. Mucaa sooressaa? Maal na ilaalla tarii mucaa sooressaa ta'uun kee? Maaltu na galchana? Anoo yoo ol barree ichuu koo hin jedhin nan beektu jedheeti ol barre. Boontuu lalisaan jedhama. Boontuu lalisaa jedhamta? Ani immoo Iyyoob sooressaan jedhama. Maqaa abbaa kee sooressadha? Sooressadha beekamaa? Ani abbee makeetu sooressadhaan seema. Sinumatu sooressadhaan seema. Maqaasaa sooressadha. Maqaasaa sooressadha. Yeroo mucaa sooressaa siin jedhe sana sitti fakkaate anoo gaa mucaa hiyyeessaadha karaa isa biraa. Garuu maqaa abbee kootiidha. Laamee waas rakkisu? Na rakkisi. Ansii fi boolla nan bu'a. Iddooti barbaadde siin naqa. Waan barbaade waan garaa keetti siin goota. Hojiin galdattee nan galle. Suutattee narraa deemta ammaa suutattee naa deemta. Kanas si ajajamuutti. Narraa deemi. Suuta diinaa deemi. Jabaattee gara. Narraa deemi. Deemi. Narraa deemi. Harroon milkoofne ka. Maaliif? Eti milkaan galaare. Ana abbaasaa sooressadhaan jira maqaa abbee koo sooressadha. Maal qoosaa? Maal mucaan akkasii? Maaloo? Ani mee eessa dhaqeen milkaan galee beekaa? Nan naqe. Milkooftee? Nan naqe. Isa hin naqu. Ganaan dubbisuun naqai maaloo jettee olaa barruu jettee. Nagaa nan gaafanne olaa barruu jettee. Beektaa egaa mala koommoo sitti mee naqe. Anaaf dhaabatu hundumtu isa hin naqu. Ati meetti? Yeroo si ilaalu abbaa manaa koo gara fuuldura. Si argaan ture yaada koo keessa seeta ta'etti maaloo jettee. Abbaa jaarsolee ergadhu naan jette. Ila amma naqee waan tokko miti. Ganaa sin jaalladhaa keen barbaadu jaarsolee ergadhu naan jette. Isheenumatu moo? Ammuma kana gidduutti moo? Ammuma. Ila jaarsolii ergadhu jettee amma kana maal godha? Ijoollee durbaa biraas nan godhadhe. Na argu na fuudhuu qabdaa hundumtu naan jedha. Ila amma akkamittiin jiraadhanii? Ila kanas nan obsaaman. Obsaadhaa ila kanaaf Iyyoob naan jedha. Amma waan si gargaaru tokko jira. Waan guddaa tokko si gargaara. Amma ishee bira hin deemu. Nan deemu. Naqin. Maaloo. Na dabarsu waan itti naqamu. Waan tokkotti nimi. Waan itti taasifamu qaba. Dhumaadhaam. Na eegi. Eegi. Waan hundumayyuu dhaga'ee nufi. Mucaan na erginaa hin dhufe. Mucaan kun jaarsummaa waan argatu hin qabu. Maaloo jaarsa lafatti ergu hin qabu. Wala akkasumatti walitti galama. Mucaa kanatu jaarsummaa natti ergata. Jaarsummaa maaliin natti jaarsummaa ergi kan jedhe sidhaa miti? Anatu mucaa kana jaallata. Anatti jaarsummaa ergata ni. Akkamitti na fuudhuuf? Humna isaa kamiin na fuudha mucaan rakkataa kun. Si dhukkubaasini. Injaallanne maala na maalla dhukkubaa isaan na ergannaa hin dhufe injaallanne mooti. Jaalalammoo maalti fide as gidduu nagaa waaqayyoon dubbisne nan ari'e. Garasii waan biraa. Garanaa waan biraa jaratti waan taane narratti malaarte jechuudha. Waan ta'e narratti adeemsifamaara. Nagaan qabdu fakkaata. Hiriyaa koo biratti nan qaane. Maalu kot. Dhugumatti. Maaloo. Sirrii majetti. Maal? Atoo dhuguma milkoofte. Maaloo naan jetti. Bira gee gaafa gaafadhu maaloo mucachetti. Eessatti hin beekan naan jetti. Eessanni lafuma itti beekuu nan jaaladhe. Iddoo man itti beekuu wallaale. Ishee matanaa? Ishee masii waan. Ati sirrii manaan jette. Maal ta'e? Ani haasaa kee adda baafachuuf hin naqe. Gaafa naqu eessatti TV wayii irratti hin beekan. Poosterii wayii irratti hin beekan. Maal? Waan meeqa waan isin naan jette itti dhiyaatan obboleessaa ta'e maaloo naan jettee na dhibe. Isi dhibe? Na ajaa'iba. Mucattiin garuu baay'ee machuudha. Anu baree. Baay'ee ma si jibbite. Argaama kee si jibbite. Akkuma si argiteen ijuma kee ilaalte si jibbite. Ana jibbite? Ani waa hundoosaa nan obsa. Garuu saaraa siin jedhee waa'ee kanaas nan obsa. Bareedu akkam jirtaa? Abbaa qabdi yaabbee. Kottu qabatee deemee kottu nageenya keenyaaf gaarii miti. Kan lafa kanaa deemuu qaba. Deemna kottu. Akkam jajjabaa?
Nagaatani. Jirtu. Jirtu ijoollee ko. Jirra. Akkam. Jirra galatamaa. Kunoo kan fardaan barbaadan kan lafoo barbaadanii fardaan namatti dhufedhani. Eenyu mana isin barbaada gadi hin teenye isin arguu hin dandeenya malee akkam lagaa hin jajjabaattu akkam? Akka dhagaa. Maal wal irraanfanne anallee ma yoo irraanfattanne liqittii ishee isin biraa qabu irraanfattane moo maal akkam maal ijoo maal koromii koo maal? Maali inni irraanfatama? Hin irraanfannu. Irraanfatamuu maal irraanfatama jettaniiti haaluma bara kanaadha. Anis nan beeka rakkinni akkuma sabaattuu qullaa qoraattii irra nu raffisaa jirti. Kana wallaalee miti garuu ijoollee ko maal buumaanu jirtu garuu? Jirra. Jirtu? Eegiraadhaa kun. Anoollee karaatu walitti nu fideennaan isinitti taasise malee ijoollee ko. Ilaa nan beeka fuulli keessanii ammoo daddaalachuuf tuura. Kiisiin keessa maal akka ta'es beekaa. Awwaa'ee liqii kanaas hin gaafachuufi yaada keessas garaa koo keessas hin qabu. Akkuma nuu dhiistan waaqayyo cubbuu keessa baasanii Cubbuu keessan. Naa dhiisa mini sanaaf naa dhiisa. Ani olmaa nama dagatu nama garaan ishee gadhee olmaa dagatu. Nama gaariidha. Amma akaakayyuun kee asfoon olmaan naa oli faarraanfadheeni garaasitti jabaadhee liqiisii dubbifadhee amma baasii kiisii keedhaa naa laadhu ijoollee koo naa laadhaa isiniin jedheeni isin dhaabuu miti karaas. An nama kana nama olmaa dagatu isin miti magaalaa kana buluun na beekana waaqayyoo kan inni beeku magaalaa buluun kun kan beeku nama kana liqii nama dubbifatus miti. Barri kunis bara hamaa koronaadha wal bukkee gaanii waa'ee qarshii walitti laachuu maal kuni baay'ee hamaadha mitiire. Kanaafuu anis isin hin dhiphisu amma boorsaan keessa maal akka ta'es beeka. Sinuma fadhiisu. Amma karaa wal dhaaburra liqii kana isiniif dhiisee irraa harkattis naan laatina yoo amma deemaatii haala yeroo kanaas beektu waan ta'eef deemaatii. Buukiirra naagashu maallaqa buukiirra naagashitu anis achumaan naqee fudhadhalaa. Buukii marra nuu gashaaf amma kana? Buukii marra naagashu. Wayya. Ati obsi waan hundasaa. Jettanii? Wayyuure akkas wayyasniifis aan ofii miti isiniif jedheeti isin yaadeeti. Fayyumaanis gaarii. Lafuma kanarra jireenyuma Indeemture. Deemaati. Gashineeti. Manuma dhufna. Mana dhuftu. Innu. Galgaluma baafadhaare. manuma dhufna. Tole korommii koo. Dafaa gaammoo akka kanaan duraan barfatina. Dafaa gashaa. Maal jaarsi gomodii. Maal kun kaartooniin kun maal kun wanti. Anoollee gaasilumaa obsaadha. Garaachi kee waan ta'in. Kottu. Maal amma kana nu dhaabaa? Awwaa tokkon sitti. Namittiin kuni sammuu keenya taphatte. Jaarsi muudii nutti qabatte anaaf sitti. Kun Kottu. Isa uumite. Eemee. Namittiin bilbilesa guddaa qabdi yoo jedhu. qabdi maare. Tachi qabdi. Qabdi argeera mana see keessatti. Amma dubbiin dhumaadha. Mana sheedhan naa mo'atee laa buune. Waan ta'eef fadhuudhaa. Birrii bilbilaa hin caalu. Birrii isheen nuti nuu laattes nurraa qabdus. Kanaaf bilbila guddaa qabdi. Ilaali. Waa'ee koos ilaali. Na bar hin deebi. Kottu hin deebi. Maal goota maal gochuu dandeessa kun? Na ilaalati. Kottu. Bilbila see jiwaan wal ilaallatu. Eeyyee. Bilbila guddaa qabdi. Qabdi. Anaan abdatee eenyu badee bee. Kottu. Dhuftanii oluma seenaa oluma seenaa. Naguma. Nagaartu. Nagaa keessani. Sinteellaa waan dhufne. Waan laguma dhuftanii ijoollee ko. Egaa naguma dhufne. Isinis amma nutti dubbattanii baatanii. Wanta lammummaa kana immoo wanta isin nu yaaddanii garaa keenya illee nu nyaattan.
keessa keenya nagaa dhoowwattan Amsiraa ijoollee kun rakkoon qabu. dubbii babbareedaa dubbattanii qarshiin keessan kun immoo dhalootuma qarshii nyaatu miti. dhaloota gumaa nyaatu miti. dhaloota liqii baasu malee. Sanyii keessan hin beeka sanyii badduu miti sanyii gadhee sanyii manaa nyaattu miti aanan beekan. Dhiifama nu godhaa gaas jalaa tursiisne. Rakkoon qabu amma gasitanitti ture mana biradaanis. Kan rakkadheera malee haadhuma isaa isin dhiisuu danda'an ture ijoollee kun rakkoon qabu. Nurkatti bubbulee. Maa tokko rakkoon qabu. Rakkoon qabu taanaan ilaa maal goone xiqqoo isuma wajjin mari'anneetu nuni dhaloota si'anaadha. Teknooloojiin babal'ateera. Amma ijoolleen teknooloojiin nu hawwachuu jechaa teknooloojiin amma dhufee raatee eksenderii irra ga'eera. Nun immoo isaa wajjin mari'anneetu nyaannaaree birrii isaanii nyaannaa birrii keessan hin nyaannaa nun akkasiin rakkatan beekna nunis ilmaanuma keessan oolmaa guddaa nurraa ooltaniitu nurraa qabdunne eksenderii maan isinii dabarsinaa nun achiin isin dabarsuu dadhabneeti eksenderii irratti isinii dabarsinee dhufnee laafuma Eksenderiin birriin naa darbaa? Eksenderiidhaan isinii dabarsinaa. Asirraa eksenderii bantuu asii isinii dabarsina. Eksenderiidhaan asuma achitti isinii dabarsina jechuudha birrii keessa. Ijoollee koo kanan jedhu. Amma kakkuumti naa kakatamee kakkuumaan jireenya naa darbuu dide. Amma qasiisin jettan dhuguma eksenderiisin jettan kanaan dhuguma naa darbaa. Amma kakkuumiti amma kun eksenderii maa isinii darba. Birrii keessan argaa jirtu. Birrii ilaalaa jirtu kun birrii amma. Maali haaraa na waaqayyo sinaa eebbisu waa. Fidaa isiniin bana. Eksenderii. Beeltaare? Maali haaraa naa fiddani ka waaqayyo sinaa eebbisu. Dhattanii babaafattu. Haarama kana naa kennu. Suma haaraa kan. Suma haaraa kan waaqayyo sinaa eebbisu. Moobaayil baankiidhaan isinii dabarsuurra asumaan isinii dabarsuurra. Kana wayii ammoo sammuu anummoo faan isinii kenne isin haaraa hunaa laattanii waaqayyo sinaa eebbisu. Isuma nu bira tureefitu. Isumaaf isinii dabarsaa irra kana. Hunda isaa irraa hambifadhu kaa xiqqoo maal dhalaku. Dhaloota wantii nyaatu miti. Dhaloota liqii nyaatu miti. Maaliif? Irra inni laala inni kun irree yoo. Itti darbeera laa kuno. Ilaala. Kuno. Ankokiyaa? Ani immoo gidduu kana rakkinuma hin jirre. Ankeenya keessaa badeera kuno. Achitti isinii darbe. Xiqqoo malee nan bifatnee reedha lakkoo waamatti ishee dhudhan. Maal goona maal? Rakkoon qabu. Waaqni. Kanumaani hin baafattu. Dhaloota liqii nyaatu miti. Maal bun malee. Liqii namaa nyaatu miti egaa. Bunuma dhudhaniillee hin galtanii. Mucaan dhuftee dhattee baankiidhaa fuutee waan nyaatamu. Nuunoo sinumaan gammachiisu barbaanne. Isinuma madaaluun malee isin liqeeffachuu hin barbaanne. Rakkoo yeroo rakkata yeroo biraallee kottaa isin. Noof galchaa kan. Waaqni immoo isiniif immoo dabalee isiniif kennu ammayyuu. Jiraa kan. Nagaan galaa. Nagaatti galaa. Ishii ijoollee kun. Hello lalako. Ijoollettiin birrii naa dabarsiteetti naa galchiteetti kottuu ati sara na rakkisaa turte kottuu fudhadhu. Eeyyee naa galchaniiru. Garuu baankii miti ektenderii moo maattasa jettan sanaan naa dabarsan. Ektenderii mee foon daadhiitu hin darbuu? Galaafattee kaa ijoolleen maal naan jettaa? Foon daadhiitu? Na galaafattee maan gadhe? Na galaafattee.